godhee ka'ee fuuldura kootti liqimsiisa jedhe. በኢየሱስ ስም አንቺን ቆስተሞ ዱጋ Ayyaantu kunoo balaan makiinaan attaa dhufu balaan makiinaan attaa dhufu siin hin jedhu ani gammeetti lola gochoo miidhaan itti bilbilee dhaggeeffachiisa. Maal jettee murtee bilbila biraa hin deeme barriin banuu deeme. Godhee ka'ee kanas haalastoo bilbila dhaabbitan jenne ganni tigist. Gammee bilbila dhaabite bilbila miti takka daabboo birrii shanii biteef hin beeku. Paalastaamoo ijoo maanni maqaa isaa sannaa seeksii godhanii liqimsan sana natti maaka. Isa yoo fi hiti faarmasii ijoollee babbanne nu nyaate maaloo ijoollee bakka jaarsi keenya nu akka garaatti baanne oo garaatti baatte siisisuu dandeessi har'a tolu otoo jirtu ofirraarii jennaan fuuldura koottan paalastaamoolii sana liqimsiisanaan jedhe. Kana kunoo tigisti dhoqqeen kanaafan jibbee reeffadhee hudduu shitti tufee ani tiiktookii koo ajandaa ishii godhadhe. Ani waa malee nama yaabbatu dhugaa ijoollee Oromoo dhugaa Waaqayyoo isinitti bahe jechuudha. Ani intala shawaa intala safuudhaan tiguun ganama ilmaan shuxaamee jette ilmaan shuxaamee nu holitti araaramna shuxaamota nuun jette ilmaan shuxaamee ishii dhaabuudhaan aarsaa baay'ee arrabsaa jirti ababaayii walitti araaramna jettee immoo Islaamiti ijoollee Islaamiti dhugaa rabbi ani duraan yaaduma hojiidhumaaf gammeenis ennoo jedha seeda taaptaa wal godhaniiru. Taaptaa wal godhaniin maalinna anchi mana qaba bar gammeen mana isaatti dhattee irra yaabbattee korti kiniinii fuuldura koottan liqimsiisa jedhe ani sitti baattee gudiisi gootiin jedheeni. Anchi boru dubbii kun soba taanan burtee ilaalsi dhiba hin beektaami. Anchi ani waan na sobaa gadi bahee waraabama sagaleen kee waraabama nu nyaate rabbi bakka biyyeessus. Abbaan barbaadde sagalee koo waraabdu dhaggeeffadhu ani waan sobaa miidiyaa irratti bahee dubbachuu miti hiriyaa koo keessa dhimmoodhaan dhaqee faanan dubbadhu kana bichaa na dhaggeeffadhu. An dubbii sobaa ajandaa godhadheen ba'u ani dursa viidiyoon hojjenne ture jala xaarra'een gammeetti botoo miidhaan ajjeesa jettee boochu sana ganamani dubbii har'a gaaggattuudha jedhee botoo miidhaan bilbileef. Maalinni gammee akkamitti akkana gootaa maalinni tigisti maal taateen jedheen ani miidiyaa oduu miidiyaa fudhadhee sooshaal miidiyaatti gadi hin ba'u na dhaggeeffadhu uumama koo keessatti waan kanan jaaladhu. Jennaani burtee ani maalan godhaa anumaa sammuun na dhukkubee hirriba dhabee tanan jira rafuu dadhabee anis hojii koo dhaabuuf ni mataan na naanna'ee jedhe gooftaa koo maalinni rakkoo maa mataa of naannessitaa maal rakkatte atoo hojiidhaaf biyyaa baate kan dhufte hojiidhaafi atoo umuriin kee ganaadha jennaan maalan godhana sodaachifteeti ofan ajjeesanaan jetti indoon kunoo asiinan kaasin ciiseen jira jechuudha maalan jedheni deemii poolisii beeksifadhu bakka ofirraa kutin jedhee yoon ofirraa kute ofan fannisa jettee maalan godha burteenaan jedhe ofaa fanniftu sii maal si galcheree dheqqee maalitti kan ishiin duutu mana madaamitti. Kanaaf poolisii qabatee dhaqe miskiin wallaahi kanaaf poolisii qabatee dhaqe. Miskiina dhugaa Waaqayyoon siin jedha umuriidhaanis baay'ee daa'ima gammeen akka harka isaa argitan kanaa miti. Baay'ee nama niitii qaba burtee koo innis akkas gochuun qabu umuriinis xiqqaa yoo ta'e. Amma taaptaa bol gochaa jiran tigistii fi gammeen jettadha burtee. Taaptaabii maalinni jootoo taaptaabii gochuu maal isini gowwaadha moo isinitti fakkaatu joo adurree fi hantuunni wal bira gaanii nagaadhaan wal biraa deebi'u moo? Garuu gaaf tokko tigistime akkana jette ani nan sodaadha isaanuu hin amanuu yookaan viidiyoo yookaan laayiviin bana makiinaa isaanii keessattuu jette. Miti yeroo tokko miti dhugaadha isa oduu ishii qotoota ganama sakkana jette laa. Geeffadhu burtee ani ganama sanan dhaqee tigisti jalaani daabboo toonkeet maaramii haadha cinqetti as baastee jechuudha. Inki jibditu ni dhalaani goofoo gadi ishee guuraan. Maal abbaan isheen naffattee baatee argaa sumayyuu nama kakattu namanina nama kaka ani dhugaa waan tigisti dhoqqeen abbaa manaa biyyaa qabu ilmoo lama diqaalaa lama inni olitti sin dhaggeeffadhaa inni olitti sin naqe haqa qabbanee inni olitti sin diraa jira. Shukaayi ganama sin turre sin nageenyachaa nama isa maal wadiraa rabsi is burtee daa'iman qabduudhani saffoola uffan ani erganeerume waggaan sadii gooftota koon jaarsan qaba gammee keessan mukatti kutaan jaarsan qaba abbaa manaan qaba samaaniyaa farrameen qaba shi dhiira namaatti maqaan godhee gamaneen dullaa ijaarsa Sim jedhinatti birtee. biyyee saumaan qabne jaaladhee kana wajjin sooromee wajjin hojjechaa jiran ishii dhiira makiinaa qabdu dhiira mana qabdu fi dhiira muka qabdutti dhagee hin diraman intalli mangistuu baay'isaa ishii saroo tanaan gammee jaalatte
Argatanii Gammee kaasii dhodhoo maal biyyaa irraa qaba. gistii koo mubee koo asdii koo jettu fagaara keessatti tan hudduu cabse dhugaa rabbi nuyi nu tuffattu miti fooloo kiyya gadi qabdee ilaaltee na tuffattee maadashi. Ni guddifna fooloo warra jirtan namni 571 guddisaaf gammeen hojii isaa hojjetu gammeenis immoo nadheen gadiiti maal dulloota walitti qabee wajjin Gammeen arrabsiin kinoo gammeen as jala jira. Gammeen dhugaa waaqa jiraataa gammeen arrabsan booda isin buusu. Nambuusin oddoo dhiirri ol waa ool dubara dulloota ofitti hin fidin hojii isaa hojjetu. Gammeen kotol gadi gammeen kotol gadi gammeen akka ichaasin jedhu burte dhugaa rabbi gammeen arrabsin gammeen alaa yaada kuusta irratti ol fixaa jirti mucaan miidhaga hin tuqina gammeen hin tuqina dura hojjetu. Gammee galcha ani taap goote dhengaa akka wallahi kana keessi Koi gammee naa galchi suusee gammee kottuti ol gadi. Tigisti taap goote gammee. Burtee atis soba keessumatti si qallattu. Isa malu kadra rabbi. Muyitii qabadda gammee miira keessaa bahe ani si jaaladha. Koi miira keessaa bahe biroo miira keessaa bahe ati dhalaa ol fixxee wajjin maraati. Dhaggeeffadhu ati burtee tana kinoo as keessa jirti. Eengada gaafa tigistoo kana ajjeesa jettee burtee bira dhatte burteen bootii miidhagsii dawwaltee burteedhaa dawwaltee burteen lakkii tigisti biraa afisiin jennaan maalan godhaan tigisti waa tokkoyyuu farankaa takkitti ittiin baasu kiniinii ofii liqibsituyyuu qarshii ishiitiin bitatti ani taabtaab ishii godheen manatti ishii deebisaa naan jedhe gammeenii jette kinoo maqaa namaatis hin balleessina gammeen kinoo dhufe atillee kana goonan sittiin gadda dhugaa rabbii jechuudha baay'ee si jaalladha garuu hiccitii dubartii akkana gadi baasu Gammee burteen nutti hime dubbiin kun dhugaa moo soba? Burta akkasiin jedhaa rooko. Gammee na dhaggeeffadhu. Ilaa amma jechuudha waan na tokkitti hin dhoksin. Tigist ofana jeessa jettee si doorsifte ati dirqamaan gammee faana jiraatan gammee inni kootu kunoo laalaa kun ofii isaatiif bahe. Ani soban dubbadhu. Ofii ishiitiif na doorsifte Gammee nama tufaase moo nyubbaase gammee qoy? Namni takka gammee gadi hin baasin akkoo gammee seerri naddate. kootu deebi. Rooftota gadi Ofii yaasina. baay'ee sodaatee Jibina waan hin jiru. Maqaa isaas hin balleessina. Ani gammee namni maqaa hotu kan jaalatu. Yoo soba ta'e gammee maqaa balleessinaa ijoollee yoo soba ta'e. Dhugaa ta'e immoo Mucaan kana hin godhu. Gammee as gaddattee wajjin hin jiraachaa jirtan as borus kan amanuu qabdu. Ofana jeessa jettee gurbaan miskiina haadhiisu waaduutu maaltu sagalchiree haadhi Gammee ol deebisaa mee dhugaa naa baatu burtee fi gammee gidduutti gammee ol deebisaa. gammee kottu seeniti yoo dubbiin kan dhugaa ta'e ta'e irraa hiikadhu obboleessa kiyyee. Gadi yaa gadi baa ol dhaggeeffachuu danii dhaggeeffadha koo gammee ati ol gali maqaa namaatis zum jettanii hin balleessina gammee sitti gaddee kottu ol galchaa matamee warri modiitaraa gammee qofa namta akkanatti ol hin dabalina. Viidiyoo waraabdee qallattee qoosta kunoo gassi bee bultiin keetillee sammuun keetillee hin jeqqama kottu ol gali. Akka jirutti dubartoota mituu. Maaltu baase gammee goy? As jalan jirtu miti gammee? Kottu irraa galchina rakkoo mataa kee qabdaatillee dhuguma taaptaaf goota rabbi naa nyaatu. Dhugaadha wanti tuni. Gammee kottu galii dhugaa rabbii koo galii ofirraa dubbadhu nama tuffatini koo galii ofirraa dubbadhu ani waan akkanaati irratti si dhageen beeku koo galii ofirraa dubbadhu. Koo burtee atirree ol galii bootii miidhan dawwalee gammeen akkas jedheetti san sagalee fidatillee. Gammee galii gisee meeqa sitti erge? Yaa ijoollee. Tuffatini. Eessuma waan kaannatti ulaaksisillee seetu malee jechuudha. Anuma takkittii tana si aggaallata maqaa ganda keenyaan balleessu duggalii oli. Dhaqni mee dubbicha maqaa keenya mee yaa rookoti. Ayyee dubbadhu. Mee maqaan kee. Ani maqaan koo Abaadha. Ani yaada sofanii dawwaleeti. Ani jalduu siin dawwalle jalduun daarikti. Kaardiin qabu deebisiin jette ani jalduu sitti ergee dhaqti guuraaliin jedheeni burteen immoo isaan dura ganama dawwalee fi jette gaafa sanillee dubbatteerti. Dawwallaaniif gammeen ani maalan godhaa jaalala narraa ishee qabee sobdee caammaa fa'aa naabiti minaamina jettee sobdee odeessiti dibuunanii waan akka iyyuutti dibinne kiniinii yeroo na wajjin hin ciistuuyyuu ofii ishiitti bitattee liqimsitii fuuldura ennaan garaatti afeen lakkisi salphisti yaa gammee. Amma namni tokko dhiirri tokko akkas godhee odeessattee addaan keessumaa gatannaa biratti. Inni odeessu kaadha dhaggeeffadhu kaan odeessu dubbii hunda ishiitti siifi ta'anila. Lakki yaa gammee atirree daa'ima biyyaa qabdaa salphattaa micayyoo tana ofirraa kuti jennaani ani maalan godhaa akka ishii garaatti nafne dirqamaanan kiniinii ishee obaasee manatti ishii deebisa dirqamaan jettette ati kana godhuu kee guyyaa takka dhageen beeku garuu
Keessi maal kana walitti dhagama keessi. Oi burte bootii miidhanan dawwaleef jette burtee sagalee bootii keessaa hin baasii fiti maqaa ilma dhiiraan balleessini. Dhugaa rabbi jechuudha. Garuu burtee kana gatti maal walitti baay'ee gaddeeni. Laafee sinaa eebbisuun ulfaadha. Rakkoo hin qabu. Dhugaa yoo qabaatte gammee sanan baasne kuni maqaa namaa balleessu. Burtee kottu ol bahee hin jenne maalas godhe jedhe. Maaliif nama bu'ishi maaf na buufte? Akkana safaana taa'een dubbanne maaf na buufte? Gadis ilaalaa Bootimii kee keessaa sagalee baasitii nu dhageechisi. Sagalee bilbilee nafse bilbilee tana wajjinaa sa'ee sagalee bilbilee tana wajjinaa sa'ee. Burtee bilbiluma sana haasoftee akkatti keechaa baasiftani maa fooloo naa deebisiitii keechaa baasifiti sagalee gammee. Kunoo kottu quxurii kun sii kenna fooloo miti foonaa dhakoote akkatti baasan riikardii jiraannan siif hin kenna. Ofii kooti immoo kanan riikardii qabeef kunoo sin dhageessisiisa. Ol baasi mee amma nu dhageessisiisa. Kunoo qoy dhageessisa bilbila lamaan qaban doomu. Okay, dhaggeeffadhaa mooti qabadhaa. Jawwisaa azala deemtaatis. Deemna qiitii dhalaa ol fixu olitti araarsi ilma dhiiraa taatanii Gammee as gaddaddee dafarti yoon isiniin jedhu isin sooba isinitti fakkaate. Kunoo qoy sagaleen ofii kootii qabeef iyyuu isinin dhaggeeffachiisa jechuudha. Innaa sana ol baasi jennee ol baasi kan gammeetis santiitis. daqiiqaa 32 haasofnee irratti cuufnaan qoy kinoo. Warri hojii garaa suusee galchame. Anaraagii kan akka inni maali sodaatee uttaalee biraa dhugaa ofiin baafatu. Maaliif gadda buusan duraan dursa ababaa mee maali balleessan koo maaliif gadda buusan? Gadi nama buusu kora koo qabdi. Maal nama gaddarbuun koo hinde? Bilbilli natti mul'atu maal godhaa jettu qo'a hojii garas sanarraa guurra ta'anii. Ani maaltu sin wajjin immoo sin jammartanii mana gonfoti sittu yeroo mana ummata qoshaashaa jetti mucayyoon ummanni qoshaashani haraaramaa jennaan na tuffattee haati. Ani citii ishii xumxeetti nasitti wajjin daaggalaa jira. Ati uummata narrabsin nabse dhaggeeffadhu laa sagalee kondoom kanan gammeedha qabeessu. Anuurra deebi. Isinii banaan jira dhaggeeffadhu. Kooyi sagalee abantu mee uzzedhaa bakka. Anin of ergeef. Kemni dhugaa waaqa jiraata jechuudha. Hin qalladin garuu waan biraa osoo hin taane guyyaa tokko yeroo ajimaanii dhuftu jechuudha. Biree fayyisaa bira yeroo dhuftu. Qo'isa kana miti. Sagalee isa hojii haasofte fidi kan inni waa'ee isii dubbatu. Amma dubbii qabatamaa barbaanna araarsuu barbaanna jarri kun obboleeyyan nama biyya tokkooti okee. Fikir diizaayinii dudda duuban jiru mana kontiraatan. Ati dubbii kan kana jechaa fidde akkuma mataa dura jirtu fidii kottu. Anuma gammeen jedhe. Sagalee gammee sagalee liqeerdii ayyoo akka ishiin baasutti. Nama ho. ani bootimii keessa. Itti maa godhan. Kana riikardii dhananaa seesiniin hin jenne dursumarraa kaasee bilbilee fi naase ammaa bilbiluma saniinuu amma maalnaa jedhee naa barreesse seete lubbuu maalinni jedhee naa barreessaa jira amma sammaa kanaa jechuudha. Sibbee ta'in odeessaa jechuudha. Yaa caba taaptaa boo godhe mee maal uummanni godha dara rabbi. Dara waaqayyoon waaqa jeelchu. Kiroo gammee nazala jira gammee galchaa koo gammee ol gal. Gammee kootu sanyii koo sodaate. Gammee kootu galii ofirraa dubbadhu. Afaan guutuu dubbatu rakkoon hin jiru. Dhugaan ta'e Akka wajjin ati isaan lamaan walitti haasa'anii siraata godhaa gammee galchaa. Tokko yookiin ababaa wal darbaa jira. Barbaachisaan jira kanaaf ani lookisheen deemaa jira inni dhaggeeffatu tokkicha. Murtee maal barbaaddetti? Gaddaddee ofii keessanaan jechaa jirti. Jettee waan dubbatte maa dhoksitan dubbattu? Nuti kosiif dubbachaa jirra. Ofirraa buusi waa'ee Akkasii jedhani. naan waan dubbatte dhoksin genne dhaggeeffadhu. Ani kanan siin jedhe ganni Akkasii jedhani. akkasuma naan jette ani dhimma tokko Maal haa ta'ush? oomaa wanti ta'u hin jiru. Nuti kan jechaa jirru sirraa dhaabbattu kana booda. Bakka dhaabbattu maarree ani waan isin jedhe maatti hirbattee maqaa balleessaa jirti akkasii jedhama. Akka naa dawwaltee akka boleetti naa dawwaltee miti kana hojjiste maal jecha akka namaa jedhamaani. Dubbi seera tigisti naas gaddaddeen nafaana jiraachaa jirti. Yoon sin dhiisa jedhe ofan ajjeesanaan jetti. Kanaafani malee ani dhimma ishii hin qabu.
kan wanta dubbate tokko ittiin Oke, gaabbe. kan kiniini ofii bitatte saatis biraa hambisi. Himi gammee irratti akka takkaanii akkuma dura odeechite todeechi. Man qaba Ani galee birrii gadi tokkotti ittiin baasu. Kiniini birrii 50 ishiitu bitatee dhufa. Suuma mataa keetu naan jedhani soban dubbadhu nan du'a malee. Ana takkas jedhe. Eh, Galatoomin ishee. Dhiirumatu kiniina maa bitee dubartiitu biraatti miti. Bakka. Waaqayyo isaa eebbisu jecha keetiif. Kana sirraa ni galuuti bageette ishee. Namni sirraa akka sirraa lafa keessatti miti baga maqaa Ooma waan amma namni dhalaa dhufu miti. Dubbadhatus ofirraa dubbatadhu zimmin jedhiniiti. Gammee ati maaliif iccitii dubartii akkanatti gadi baasta? Nadheen jalan kaatiin ofirraa dubbatadhu. Akkasiin innaa dubbatamuun isin tannaa yaddanii akkas jedhamaani. Ofirraa dubbatadhu. Har'a sirraa dhaabbatu nadheen jalan kaatiin. Homaan dubbatan. Ishi kana. Ati jette moo hin jenne gammee ati maan dubban? Burtee jette moo hin jenne burtee? Jirtaa Akkatti jedhama jettaa ati obboleessa koo dubartii annatu kiniini bitaa fi naami. No, akkasii miti gammee jette moo hin jenne? Hin jenne ka akkatti jedhaan ijoollee jedhaan akkatti jedhaan akkatti jechi jedhamaan hin. Okay, hariiroo siif tigisti gidduu jiru jira? Kan obbolummaa malee homtuu hin jiru kan biraa ijoollee. Okay. Ani yoo Okay, barbaadanii bakka. iddoo nama biraatti wangeela qabbee santaman qabbee waan barbaade qabbee sin kakadhaanani. Okay, obboleessa koo karaa nagaa. Burtee ati maati jibbee? warri akka jettanii maqaa balleessanii ragaa fudhadhaa yookaan immoo dubbiin gara keessan deemuu qaba. Please callisa gaafadheen xumura. Kana booda jechuudha maqaa mucaa kanaas keessatti yoo sagalee inni si wajjin haasa'e hin finne kan kaasin kalaas. Sagalee koo fidaaf yoo barbaadde garuu maal burtee maal Akkamitti gammeen kanan godhu ani gammee nama biyyatti reessa beekudha gammee naman kabaju akkamitti kana odeessita fiddeetu akkamitti maqaa gammee balleessita rabbi. Ofii ishiitiif na kadhachaa jirti. Ootuma akkasii jedhee yoo Sagalee fidi ragaa fidi. Ragaa fidi burtee. Hin jedhu gammeen kan. Akkatiin barbaadne Hin jedhu gammeen barbaadne fuudhamaan jira malee kanan jedhu dhugaa rabbi. Gammeen namallee tuffatu hin jedhu irra hin jedhu anu nan Sagalee fidi yoommoo sagalee fidi ta'ee bagatti cabse dhiirumatu dubartii akkas godha baga akkas godha baga maa jala kaatti baga yoo sagalee fiddan ta'in afuufina akkuruma. ayyaantu miira keessaa bahee ilmi dhiiraa dubbatu. Ayyaantu akkasii miti miira geeffatu. Inni hin jenne jedhee wangeela qaba. Yookaan immoo maqaa namaa Keessa baasaa hin kaka. Yookaan immoo ta'u. Laa dubbii borce akkana nurraa dhiisa. Gammeen nama akkanaa nama haasaa yookaan uula. Gammee nama shiisti tokko nama takkittisti tokko jechuudha keechanuu fidii kootu keechanna dubbisi nama mataa keessan gadi dhaabee cidii keessan gadi guura shalloon hundi gammee jala dhadhaa'uu kan galatte malabbaa keessanii godhaa Nama burtiidhaa sagalee tokko illee deebinee fi gara fudhachuudhaa fi kaleessa bilbila akka tasaa kaaseef malee sagalee ishii naa qabdee yoo deebisneef garuu hammeenya abbaa lattee abbaa dhuftee si jala gangalatte hunda ishiiti kenne hunda ishee abbaa dhuftee si jala dhaggeeffadhu isinitti ani maa burte hiwwaxawwaxamii gammee abbaa dhuftee dhalaa dhuftee si jala qabattu takattaa fi lafa shiifaa dhimtu hojjete Eski tokkicha jallisaamee waciinaati taragaggaasaa yoo dhuma Ayyaanni safaan keenyituu mana koosi galchisi. tiijiitu qo'ee dhaabbadhu rakkoon qabu tiijiitu naa dubbadhu siin jedhee burteedha natuma ta'eyyuu yoo iyyuu immoo inni akkas siin jedhe immoo ati maaliin maqaa balleessuudhaaf asoolee dhufta karaa keessa dhuftee akkana kana jettee isaanitti nimtu handaafu ammati biraazar bayii fi ajandaan ta'iniiti ati bayii bakka sin madaalle dhaabbadhu nama amnu kun bakka kun nama matti ijoollee kun kanaaf ammatu si bayiitii bakka abbaan barbaade waan barbaade jedhe ishiin yoo ofirra jirti dubbatattu haasumti dhimmaa yoo Gammee lachuurraa ufagaadhu okay? Dhugaa rabbi.